Yeroo hunda kadhattee waaqa biraa argattee garaa gaafatachuu maalumaaf dagattee? Baga hin gaafatin silas, waaqa biraa garaan hin kennamu. Garaan qodaa miti, garaan gabaa keessaa qarshiin hin bitamu. Gawwaan akka keetii garaa kan barbaadu nyaata ittiin quufuu fi quufe ittiin dhuufuu fi qacceen akka kootii garaa kan barbaadu loleessi moo'uu fi moo'ee haadha manaa keessirraa fudhachuu fi maal gootiree intallis dhiira garaa hin qabne? Isheen kan barbaaddu isa siree yaabbisee gammachuun boosisu, marsaa 3 booddee dugdi isaan dadhabne. Hunduun jijjiiramaa seera uumamaati, hunduu dhufee darbaa akka qilleensaati. Jireenyi isaa abjuudhaa jedhu kan rafee bulu isaan. Waltajjii isaaniif dhifne nu kan sochoonu malaani. Kaan humna barbaadaa, kaan immoo soorumaa, kaan aangoof maraataa, kaan immoo ulfinaa. Adda ta'ee mini, anis akkasumaa. Garuu eenyu baree wanni kun hundinuu garaa akka barbaadu? Gaafa sodaan dhuftee dhiittee si kuffifte, qarshiidhaaf humni kee baay'ee sin gargaaru. Qoosaa isiniif dhiifne, tapha immoo daa'imaaf. Inni garaa qabu yommuu inni dubbatu, inni garaa hin qabne taa'ee dhaggeeffatu, gurratti waa himaaf. Garaa jedhuun taane ani garaa qabaa jedhee of gaafadhu. Akka garaa qabdu baru yoo barbaadde, sosodaattu dura laphee kee dhiibiitii ol jedhii dhaabbadhu. Garaan gurguramee warqeef meetii baasaa. Dhiira garaa hin qabne micireetuun ta'in, garaa dhasaa keessaa baasaa dhangalaasaa.